Dubbadhu Finfinne. Maal taate Finfinne, maaliif dhiiga dhugdaa? Utuu ilmaan keeyyuu ati rafuuf bugdaa? Lubbuu lammii keetii dhiiga goota meeqaa? Odoo sitti hin beekin liqimsiteem seeqaa. Ormatti firoomte lammii kan kee gantee, diina ol galfatte diinqa ulaa bantee. Nu gante, nu gante, lafee gootaa nyaatte, diinatti ho'ite tufaatti qorritee, galaaniif dhaamottee. Bara dhufaa darbaa maqaa kee Finfinne, gadadoon baay'atee bo'ichas nuffinee. Ati kee garaan jabaatee yeroo akkam hammaattu, bakka inni hin galletti yoo caalu waammattu. Hacee ilma sabaa kan dhugaan dabsine, imala dhugaarraa miila isaan maqsine. Hacee seenaa boolla seenee morma qabee baasu, sagalee al tokkoon kumaatama raasu. Hacee gaafa xiiqii gaafa dhugaa himuu, gaafa iyya lagaaf roorroon isaanii cimuu. Hacee abbaa firaa lammii irraa hin oolle, dhugaa baasuuf malee dharaaf nama hin lolle. Boollatti maaf waamte bakka isaaf hin malle, fuutee maaf godaante bakka inni nuun galle? Maaliif ree Finfinne maa garaa jabaatte? Maa nutti jarjarta galmee du'aa baattee? Haceen maal si godhe Finfinne naaf himi? Maaliif yeroo malee kichuu nyaata rirmii? Maaliif yeroo malee kichuu nyaata rirmii? Goota yeroo lammiin muddamarra jiru, jirra jirra jedhee weelluun dhibee isaatti furu. Hacee yeroo qeerroon rasaasaan waadamuu, maalan jira jedhee qabsoottacha deemu. Alangaa xiiqiitiin sammuu waxalamu, garaachaas waadamu. Qaalii sagalee kiilolee soqaa holqa seenaa, maaliif du'aaf laatte jiraachuu isaa feena? Guyyaan wiixataa sun maalumaaf bariite? Maaf hin dukkanoofne guyyaa sanaaf dhiitee? Akka manaan baane manatti isa hiitee? Dubbadhu moo hoggaa manaa ba'e eenyutu itti dhufee milkii abaaramaan daandii isaatti cufee? Dubbadhu Finfinne afaan kee saaqqadhu, dhugaa sirka jiru himiitii haqadhu, boqottus boqodhu. Akkamiin Finfinne osoo inni si faarsuu, osoo xiiqiin seenaa waa'ee keetiif xaarsuu, osooma Hacaaluun siif harqee gadooduu, sababii keef jecha ormi sittiin ooduu, akkamiin akka du'a isaa dhoksuuf yoo adooddu? Maaliif ree Finfinne dubbadhu maleessa qawween ittiin gaafas dhabe lubbuu isaa? Har'a eessa jira mana isa kam keessaa? Akkamittiin du'e Hacaaluun Hundeessaa? Finfinne dubbadhu. Mee maal iccitiin isaa inni nu dhoksite? Haceen maal faadhaame hoggaa geggeessite? Geggeessaa hammeenyaan gaafa galaafatte, Hacee qaaliin keenya mee maal faadhaammatte? Nun dhoksin, nun dhoksin Finfinne. Gara jabeenya keen erga du'aaf laatte, gaaffin nun hambisin dhaamsa isaas nyaattee wal faana sawwaaltee. Yaa ijoollee biyya kootii hundumtuun haadhoo kootii. Siin hin jennee Finfinne nuuf himi maaloo dafii. Guyyattii sana qofaaf maaliif garaan laafneefi? Seenaa rirmi hin nyaatu lubbuu kiyyan baasinii, imimmaan dhiiraa buuftee qeerroo garaan raasinii. Siin jechuun isaa hin oollee Finfinne dubbadhume, utuu siif kufee ka'uu gootni sirkatti dhume. Yaa Finfinne dubbadhu, Hacaaluun maal kan dhaame? Yericha fuuncaa keetiin lubbuun isaa sakaalame. Gaafa harka keetti dhugaan isaa haalame. Utuu hin obbaafatin yeroo lubbuun isaa jiru, oggaa cichee si diduu si wajjin dhugaa ciruu. Maal dhaammate? Maal dhaammatee adeeme maal faa jedhe Hacaaluu? Sobaa fi fafakkeessaaf yeroo si dide haaluu. Oggaa lubbuun isaa morma isaatti rakkattu, yoo abiddi rasaasaa mar'ummaan isaa waxaltu, maal dhaammate ree gooti maaliif ree kan waakkattu? Dubbadhu kaa Finfinne, ilmaan isaaf maal dhaame maal faa himatee sokke? Yeroo duuti sun dhufee isa qabate kokkee. Oromoof waa hin dhaamne, qeerroof waa hin kudhaamne. Maqaa nama ajjeesee quba isaa sosochoosaa akka wanna barreessee. Tarii akkas yoo jedhe, ilmoo ko an du'eera, jabaadhuu itti fufi seenaa ol siif kaa'eera. Dhugaa qofa qabadhuu daandii isaarra imali, seenaa kukkufe kaasii lammiidhaaf mala mali. Lubbuu biliqa baatuuf alagaadhaaf bitamtee garaa keef of illaatiin gola keessa adeemtee. Saba kee falmii du'ii Laggasaa Wagii ta'ii, lammii kee falmii du'ii Taaddasaa Birruu ta'ii, Oliiqaa Dingil ta'ii. Yoo jedhe hin beekanii nutti himi maleessaa, dubbadhu kaa Finfinnee dhaamsa Hacaaluu Hundeessaa. Dubbadhu maaloo Finfinnee dhaamsa Hacaaluu Hundeessaa.